Callisee waan si gaafadhe natti himi siin jedhe. Firaan dubbisa jedhee dhiqachaa jira. Na mari'achuun qabuun barri ishee birbirsu. Garatti beektaa ba'u. Kanaa booddee anis immoo abbaatti eenyu akkan ta'e ittan agarsiisa. Maalum gochuu danda'a ammasitti? Gara ba'e tapha waanan godhu tokko iyyuu hin qabu. Durba godhachuun diina bitachuudhaan jedhee mali. Siima tokkittii gadi ta'anii ta godhanii illim godhan. Maaliifani si barbaade beektaa shumburee? irraa cittu godhee kan si kakaasu du'a abbaa keeti yaadu. Abbeen kee yoo du'e akkamati isa gammee dhaalchisuufi. Kanuma natti odeessuuf adaraa maaloo maaloo jettee na fidda. Ammas ittiin arganii waan biraa na jedhu. Namni waan biraa jedhu hin jiru. Du'a abbaa kee abbee kee du'a oolchuudhaaf immoo namni waan barbaade jedhu sati na bira teessu. Dhaqanii ishee bira teesse jedhanii yoo itti himan iyyuu ana abbee kee du'a oolchuuf malee rakkoo biraa qabaadhee sirraa qabaadhee miti. Kanaaf maal gochuun qabaree? Amma nan deema na dhiisi. Hin deemtu. Na kabajjeema dhufuu keef iyyuu ani isa dhugaati hin dhufta jedhee yaadu. Gammeen alatti kabajni nama hundumaayyuu natti hafu. Harree qoricha sitti godhe ka malee silaa waa'ee abbaa keetii du'a abbaa keetii yaadda waa'ee maatii keetii yaadda. Dhaqiitii immoo gammeedhaan akkeedhe akkeedhe ibidda qabsiisi. Ani isa dhugaan sitti hima, odeessituu man jibba hin jaalladhu odeessituu. Jireenya koo keessatti nama asiif achi deemtee oduu odeessitu hin jaalladhu. Dhaqii immoo maqaa na balleessi akkeedhe dhiiti. Si gurbaa gamme. Abba. Maal jette? Kottu mee dhimma si barbaada. Maal na barakkootu jiraa? Achi natti deebisee kottuun siin jedhe. Kottu isheetiin duuka. Eessatti immoo geessamu? Maal dhaga'ee dhufe laata? Waan onumaa gubadhe. Maal na barakkootu jiraa? Amma wanta si gaafadhu tokko tun sobin. Godhe abbaa koo maal rakkoo jiraa? Maal hin balleesse? Harka kee eenyutu si cabse? Hunda isaa dhaga'een jira. Itoo hin sobin. Hin sobde taanaan qaa godhe lafa si buusu kana. Dafinatti. Ka fayyee miti abbaa maaliif inni naannoo itti waan baay'ee fayyee harka eenyuun naannoo jemma maal maal Callisee waan si gaafadhe natti himi siin jedhe. Maanni abbaa abbaa tola isaatu na cabse abbaan maalin godhaan sababii si kabajuuf ani malee ani sitti himun tureen akka ati kana keessa galtu hin barbaanne malee ani. Qaabacha afaan kee walitti. Mul'atti walitti qabi. Ija keessa si keessa baasan. Naan jeen. Maal dhasite kaan dura? Amma moo dhufee manatti nu ajjeesu tokko tokkoon. Kana barbaadde? Si ati so haadha kee jala ooltaa? Kanaafitu hunduma isaa dhostanii achitti sukkuumtanii maatii na ajjeesistu. Si sodaattuu kee kan dhasheen beekan. Si ganamni. Gosti keenyas sodaattuu akkasii hin qabu. Amma waan asiin jedhu tokko tokkoon na booddee buutee goota. Kanan ta'u taanaan anatu biyyoo si nyaachisa. Harka si cabsanii ani immoo morma kana sirraa cabsan immoo si gadi. Harmee waan goote hin qabdu abbaa harmee harmeen jedhin harmeenis nagaan akka bu'uuf akka ati nagaa argattuuf akka ati mana hidhaa sanatti hin deebine barbaadde malee odoo odoo waan barbaade ta'e harmee harmeen kiyya miidhaa eenyumaan jaalattu akka nagaan bu'u barbaadde anis dargaggeessa sodaa eenyumaa hin qabu ani. Gombisee irra bahee galuu hin danda'a. Qabaacha afaan irraa sin jedhee tiriiri. Yaasi. Natti haasoftu ture kaanu akka jette. Ana si gaafata sanganaa si gaafadhu. Ormarraan dhageeman bakkeerra. Maal gochuun qaba abbaan? Sinitti meetoo akkan maatiin hundi walitti bu'ee naannoo kun hundumtiyyuu akka inni jeeqamuufi moo maaliif? Kanaafas sin dhoskeen waan sin jaaladhuuf fedhan waan sin kabajuufi maatiin kiyya akka lolle walitti hin Qabacha waan kanarraa. Qabachi. Kanaa booddee immoo waan tokko hin godhu tarkaanfii mataa kiyyaan nan deema akka dargaggeessa tokkootti. Sitti maa jira amma afaan kee narraa gadi qabiiti. Arra natti odeessitu. Anas si gaafa natti himta miti. Amma waan hin godhu. Na booddee buutee gochuu duwwaadha. Kana hin ta'u taanaani. Qaa godhe lafa si buusa ofii kooti. Gadhee akkas takka argees hin beekon. Sarii kootis argee hin beekon kan. Lafa humbaates hin beekon. Achi dhaattan fakkaata. Gadhee akkasii argee hin beekon. Abbaa gamme dhuguma gadheedha kunoo akkam isin nagaadha? Akka maal? Nagaadha Jirta, nagaadha. jirta. Akkam isin? Maaloo. Fayyumaa fayyumaa. Jirta jirta. Nagaadha. Nagaadha. Gamme Akkam. akkam haa? Nagaadha. Akkam Akkam. jirtu abbaa gamme? Nagaadha. Fayyumaa. Jira jira bulchee. Dhimma kee kana gorsaa jirtu? Ahuwaayyuu mari'achaa irraa mee bulchee waa isaarra. Anoo hin gorsitu jedheeni bah gammeen osa gorsa dhaga'u miti jedheeni abbaa gamme maali gammeen ani isa dhugaan sinin jedha abbaa gamme sinin jaalladha sinin kabaja. Bulchee. Waa inni mari'achaa irraa achumatti nagee nan dhufa. Nan dhufa bulchee. Sinin barbaade isa dhugaa daqiiqaa tokko yookaan sekeendii shantamaaf sinin barbaade waa aseen deemu. Tole bulchee rakkoon qabu nagee nan dhufa manatti. Ben. Gootuu abbaan dubbiin hin barbaadne waan hin godhin dhabeetu. Ee bulchee. Abbaa gamme ofumaa dadhabdu malee kun sinitti hin baane gorsa hin dhaga'u hin gorsinaa isin sababuma isa dhugaati sababuma keessaniif amma mucaan kun ila isin mataan isaa kan doorsifamtanii fi isin mataa isaa kan rakkattaniif sababuma mucaa kanaa fi ani isheen isinitti haasoo barbaade dhimmi koo inni guddaa fi inni ijoon gammee maaliif shumburee irraa hin kuttanidha. Gammeen shumburee irraa citee naanii abbaan tolosaa ol jedhee ija keessan keessa sin hin ilaalu. Ila akkasittiidhaan sin hin ilaalu. Isin kabajachitti. Garuu dhala koo irratti eenyuun hin dhiisuu dhala. Dhala kooti. Kanaafiyyuu dhalli koo immoo akka isheen baddu hin barbaadu. Innillee gaariidha bulchee. Anis of danda'eera. Sanni itti na dorsisu anis sirreeffadheera. Hin dubbatin nama tokkotti. Si galee isa kana rakkoo hin qabu. Hin bitattanii? Abbaa gamme dhugaa baga gammaddan. Waan takka. Baga gammaddan. Baga. Eeyyate bulchee bulchee. Silumayyuu nan barre maalummaa koon beektu. Si galamni aan abbaan gamme. Xiiqii qabannaani qatii asitti na kutte. Ilmi koo immoo hin fuudhaa miti. Dhuma fuudha waanuma isheen gaffidduu ilaala samaa kanarraa gabbuuti ta'ee hin dhoote inni ilaala. Bulchi amma dhiifama naa godhi maatii hojii malee irra jirra na eegata achitti amma dhufa amma dhufa dhaqati dhaqi dhaqi na eegati. Gamme shumburee ma fuusisuu murteessaan isin hin Achitti na eegati bulchi. Shumburee ma fuusiftu? Bulchi achitti na eegi nan dhufa. Anaa somna anaa somna as ijoollee gidduutti waan haasofnu deemati. Deemi bulchee. Maatii hojiintu malee qabna. Maal siin jedhe? Maallaan jedha harme akka abbaa tola isaan harka kiyya cabsee bare abbaan kiyya cabsee dhagaye. Wayyoo kunooti kanan badiyoo nan badiyoo. Walajjeessan kana booddee maalan godha? Maal goota harme silumayyuu hin dhoskinuu gaafa inni ba'e itti himnaati dubbiin kun gara itti gorettaa goruu jennaan amma diddee kinoo dhoskiteetu kinoo amma waan hin taane keessa gala akkaataa inni itti haasa'u amma waan inni jechaa dhufe bulchaan immoo dhufee kinooti gidduudhaan ana mucaasaa bira dhaabatee maal jedha mucaan kee gadheedha jedhaan achi dhaabatee. Nama gumaa nu haa godhan fanitti maaree gurbaanoo dubbii gadi qabuu fannoo see. Maalin gochuu danda'a ammasichi? Gara ba'e tapha waan godhu tokko iyyuu hin qabu. Waan goonu hin qabnu harme waan tokko waan goonu hin qabnu garatti beektaa ba'u kanaa booddee anis immoo abbaatti eenyu akkan ta'e ittan agarsiisa rakkoo tokko hin qabu ati waan tokko hin dhiphatiin harme. Yeroo gammee koo jaarsummaan alatti deemna waan kana maana ilaalta. Waan tokko jaarsummaan godhin harme abbaan karaa deemnu hin deemna dheera waan ta'eef waan tokko akka dubbii keessan hin barbaadu. Kanaa booddee akkaataa itti deemna jedhuun itti deemnaan kaba nagaa argadhaa dheetanani malee waan biraatti siin. Gadhee waan ee maal akka namni qabu hin beeku hin beektu asii waliin namatti haasofti. Kot kot dale. Shumbure kot. Gurbaa kanaaf midhaan hin laanne? Laate. Laaqana nyaanne gurbaan? Attamitti loon gadhiisa ree? Loon dhufanii na jeeqan kana booda karoora biraan qabu. Firaan dubbisa jedhee dhiqachaa jira. Na mari'achuun qabuun barri ishee birbirsu. Ana moo isa tikseen amma tokko yaa'ee dhaqee loon nama midhaan nama nyaata irra loonni kun eenyu kan kaffalu? Ana moo isa tikseen? Amma namatti karooraan qaba, sagantaan qaba. Abadhee loon kanatti samama attam. Maal jechuudha kun? Maalin beeka abbaa isaatu nan deema naan jedhe. Barana alaas manaas natti dabeera naan. Homaa gochuu hin dandeenye. Dadhabeera bakka. Loon kana olaa gashi. Deebi. Bakkeetti haftee gurbaatiin fandaluu barbaadde hin jiru. Amma manatti ol galchiiti manatti ol galii taa'e. Deebi. Abbaa toli abbaa toli. Ee? Aha. Bulchee. Akkam isin fayyumaa? Akkam akkam Attam attam gurbaa. Nagaadhaa. Nagumaa. Akkam isin Yaa. fayyumaa? Silaa gurbaa. Ismaan ani dhuguma choofta fakkaataa dheengadda akka machaa'u taate. Maal machaa abbaa tolosa. Utuun ijaarkaan hin dhugeeyyuu ani machaa'u ani garuu mee abbaa tolosa ma isin mee akkamattiin bira daddabarsituudha mee. Maal kolfaan haasoftaa nan gubadhe ani. Hin didde wantatti dide amma gurbaan tolosaatti himeera. Tolosaan immoo naaf fidaa jira. Wantatti dide dalga deemti. Isinumatu dalga deemsa maal didha utuu natti naattan yeroo akkasitti dhaanan tokko tokko isheetti naqaan. Dhabattaa ammaatu malee. Keessa buusuu yoomna dhibe hin didde wantatti dide hin didde silaa qo silaa ala qorraas qabbaneeffadheera. Bineensichi soo nyaachuu dide. Meeqatu bira darbe maalan godha yoomni illee hin illee yoomni ishee ide. Haadha abbaa tole ani isa natti hin fakkaatu tarii isinumatu bira daddabarsaa jedheen malee maali namni akkas akkas bira daddabarsan immoo sima tokkitti kimbil nama godha laa nama waan sodaadhuun qaba. Isa dhugaati isin itti yaaduu qabdu waa'ee kanaa maaliif bira daddabartii biran dabarseerraa akkamin godha akkamittiin an lafaan ga'a akkamittiin an ciibsa jettanii yaaddan taanaan bor miidhamaan isinuma. Akka biyya kanaatti immoo akka naannoo kanaatti immoo isa dhugaati isin akka waaqaatti sagadamuuf ta'a nama guddaadha. Gadheen ol jettee isa har'a ija keessan sin ilaaltu kana gadheen Gadhee maalitti isheen beektu yaa dhookoo maalitti gadhee maalitti beektu? Maal sinitti roorrifte yoo kun amma akka sinitti roorrifte kabaja isinii malu sinirraa fuudhanii salphisanii. Situ na hawwate. Situ na hawwate eenyu na hawwate gadheen gadheen intala koo fuudhuuf sirbitiin ishee jinarra naasaani ishee jin gaddeebi'aa isaa hojii dhiiseen dhaabadhe jinaa isaa male. Namni hojii guyyaa tokko boqonnaa hin qabne ni waan intala kootiif gadhee jinaa utoo wanta ittiin taate mataa ishee keessa yoona boqonnaa hin qabu nu hojii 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 meeqan hojjedha arrabsaa kana haasofnaa silaan bashannanne jira. Ani mee abbaa tolosa isa dhugaati si'a tokko tokko mee durba godhachuun diina bitachuudhaan jedhee man. Durba godhachuun diina bitachuudha akkamittiin durbaa fedhamee namatti roorrifama. Dhiisanii iddoo biraan barbaadanii maa maa maal amma amma kana amma kana namarratti wanti naa jechuun. Waan ati hin beekne baay'ee jira. Gurbaan intala koo fuudhee qabeenya koo dhaalu malee waan biraa miti. Isan dafqee dafqa xuroorfadhee fide isa abbaan koo isa akaakileen koo hojjete ani immoo qe'ee abbaa koo eegaa jirutiti gadheen dhufte isatti sirbuudhaaf. Eegummaa harkaa hin qabnu gosa keenya miti. Firummaa harkaa hin qabnu firummaa malee na dhaaluufi. Inni intala koo fuudha ani immoo na ajjeesu narra sirbu na awwaalu qabeenya koo dhaalu. Qabeenya koo immoo gadheen hin dhaaltu hin nyaattu. Qabeenya koo anumatu dhaal anuma ijoollee ma koo dhaal. Tolosaan magaalaatti fidee dhaalchisa. Abbaa tolo isa dhugaan sinitti hima. Aduun inni dhiyee bariisisu kun ragaadha lafi nuyi dhaabanne kun ragaadha. Anumtuyyuu sinii ijjin hin du'a malee gadheen qabeenya keessan hin dhaaltu hin nyaatu. Anumtuu sinii ijjin hin du'a. Maal akkamittiin? Akkamittiin? Maali maa jechuudha maal? Akkamitti gadheen nyaatu? Ani isinii ijjin hin du'a isin irratti hin du'a. Ilaa kun olaa nama. Kanuma ishee kanaaf ittiin hin barbaadin malee isuma garaa kee jiraa jedhi. Lafa yoo ta'e kuteen sii kenna. Diinuma kana waliin tasgabbeessineeti maal qofaa qayyuu nan tasgabbeessan hoyi. Diinuma kana tasgabbeessinaa qabeenya waan barbaadde fudhadhu. Waan isin hin beekne tokko jira. Abbaan gammee bitateera. Quruphee rukutuun hin cimanii amma qurupheen akkeetti akkeetti utaaltini yeroo isheen utaaltu siima tokkittii gadi ta'anii ta godhanii illim godhan. Kana jechuun shaakala qabu jechuudha. Isuma isin qabdan bitate kaa bosonuu maalii ittiin ajjeesa isinumaa bitate yoo. Yoo beekanii yoo beeka yoo qabaasaa beekanii ajjas deemee nama ajjeesa. Quruphee rukutuun hin cimanii amma qurupheen akkeetti akkeetti utaaltini yeroo isheen utaaltu siima tokkittii gadi ta'anii ta godhanii illim godhan. Kana jechuun shaakala qabu jechuudha. Inni quruphee ajjeese kan oo leenca. Inni leenca. Ilma leencaati mani. Amma eenyuun ittiin sodaachisuuf? Nuyi carraa arganne itti fayyadamaa hin jirru. Isa dhugaan sinitti himaa guyyaa baay'ee argannee ilma biras dabarsineerraa abbaa biras dabarsineerraa garuu amma isa dhumaa ejjennoo isa dhumaa bira dabarsuu hin qabnu. Maaliif utuu bira daddabarsinuu namichi guyyaa tokko yookiin bil isin godhee Afuufte yookiin bilna godhe. Naannoo hin dandeessu. Maal odeessitaa gurbaa? Maal Waa'ee isa odeessu? kamii odeessitaa? Karaa ittiin raawwachiifnu naa gidduutti yaade. Akkasuma jettu. Malee maala yaada? Amma. Amma deemnu hordoffii gochuu qabna. Amma ati si gurbaa kan dhuftee ofuma addatti marmaartu waa dhuguudhaan mini wanta itti sii kennaati. Yeroo hundumaa gara dhugaatiitti hin hirkatinaa. Isa dhugaa dhiisaa. Rakkoon qabu. Yeroo hundumaa As dhugaatii dhaqee nama dhugaatii gama jedha. dhaqee nama dubbisee dhufa. Nama dhaqee dubbisuun qabaatii. Ishee kana Maali an garaaf hin jiraadha abbaa Maali? tapha garaaf hin jiraadha yeroo hundumaa garaa garaa Ishee kana. akka nama garaaf jiraatu nan fakkeessinaa. Dhaqeeti itti waa fudhadhu gali. Ani dhaqee nama dubbisee dhufaati. Gara gama kanaan ce'ee dhufa. Of eeggannoo immoo cimsaa. Of eeggadha. Anaanis wanti narraa citu jira waan ta'eef of eeggannoo cimsaa. Ani sinitti hima. Kutaa 12ffaa torbee nu eegaa.